Filannoon keessan Saayid Arabiyaa Majlisoo ta'e dhugumaa waan ajaa'ibaa bira argattu. Har'aan tana mana argaa jirtan kana haala ajaa'iba ta'een bareedinaa fi qulqullina kan qabuun boondirii sadarkaa tokkoffaatiin haala kanaan bareechisnee jirra. Maarree yeroo hunda hoo Saayid Arabiyaa Majlis filattan isin dhugumaa filannoon keessan filannoo ajaa'ibaati. Maarree maamiloota keenya qophiin ji'a Ramadaanaa bara 1447 hoo kennaawwan adda addaa maatiidhaaf kennuudhaaf qophooftaniittu. Maarree nuyi Saayid Arabiyaa Majlis qopheessineerra gatii isaa gara dhumaarratti isiniif ibsina. Qophiin ji'a Ramadaanaa haala ajaa'iba ta'een yeroo ammaa kana qopheessinee argamna. Saayid Arabiyaa Majlis naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa Aanaa Darraa magaalaa Adaree irratti hojii Majlisa Arabiyaatii fi hojiiwwan mukaa irratti bobbaanee argamna. Chaanaalii kana laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan hojiin Saayid Arabiyaa Majlis yeroo hundaa gadhiisuu akka isin dhaqqaban godha. Saayid Arabiyaa Majlis harka fuunee daawwattoota yuutuubii Saayid Arabiyaa Majlis kan biyya keessallee kan biyya alaallee. Akkuma beekamu torban darbe kana keessa obboleewwan lama majlis ajaa'ibaa kana gara mana isaaniitti galchinee mana isaanii haala ajaa'iba ta'een akka bareechisnee fi inni beekama. Maarree yeroo hunda hoo Saayid Arabiyaa Majlis filattan hojiin isaa immoo istaandaardii biyya Arabaatiin ogummaa waggoota hedduu biyya Arabaatti argateen tajaajilaa maamilootaaf godina Shawaa Kaabaa Aanaa Darraa magaalaa Adaree irratti erga kennuu jalqabee waggoota 3 dabarsinee jirra. Akkuma beekamu majlisa qofaa miti. Majlisichaaf maggaarajaa oka girdoon haala kamiin hoo qophaa'eef majlisichaaf bareedina kenna. Kanaaf isin mana ijaaradhaa malee bareedina mana keessaniitiif nuhiif dhiisaa nuhi haala ajaa'ibaa ta'een isiniif bareechisnaa kan jennu. Egaa mufaajaan obboleessi keenya abbaadhaaf kenne akkasuma obboleettiin teenyallee mana ishee haala ajaa'ibaa kanaan torban darbe kana keessa bareechisteetti. Har'a immoo majlisa argaa jirtan kana yeroo darbee iddoo hojii keenyatti haala kanaan waan ajaa'ibaa goonee hojjannee isiniif dhiyeessinee turre. Har'aan tana immoo gara mana obboleettii teenyatti galchinee jirra. Maarree isin hoo mana ijaartan qulqullina mana keessanii immoo nuhi haala ajaa'iba ta'een mana keessan isiniif bareechisna kan jennu waa malee miti. Hojjechuu qofaa miti Saayid Arabiyaa Majlis kan adda godhu. Hojjannee hanga mana isaaniitti tajaajila ajaa'ibaatiin baasii mataa keenyatiin hanga manaatti geessuun keenya immoo garaagarummaan keenya wantoota adda nu gochiisudha. Boondiriin qulqullinni isaa waggoota 10f wabii kan nuuf kennu warshaan Jibuuti dawwallee nuhis itti gaafatamummaa isaa fudhannee Harargee Finfinnee qaxxaamurree Shawaa Kaabaa Aanaa Darraa irratti ajaa'iba ta'ee hojjetamee maamilaaf kennaa akka jirru ni beekama. Maarree nuhi Saayid Arabiyaa Majlis waggoota 3 darban kana keessatti maamilootaaf tajaajilaa adda addaa warroota mana isaanii bareechifachuu barbaadaniif kennaa turreerra. Ragootiin keenyas maamilootuma keenya. Kanaafuu har'aan tanas gaa majlisa argaa jirtan kana gara mana isaaniitti qabannee deemaa jirra. Magaalaa Adaree Inxooxxoo Barrii suuqii Ahmed Biree fuulduratti argamna. Kinoo iddoo manaa obboleettii teenyaa geechisneefi jirra. Manni mana haaraa haala ajaa'ibaa ta'een bareedee ishee eegaraa isheen illee biyya hambaa Saa'ud Arabiyaa teechee hojii keenya daawwachuudhaan itti gaafatamummaa nuuf kennitee nuhis mana haala kanarra jiru gara ajaa'ibaatti jijjiirree
ahlan jenneen irra obboleetti keenyan maarree isin chaanaalii kana hoo laayik sheer sabskiraayib hoo gootan hojii Sayyid Arabiyaa Majliis yeroo hunda gadhiisu isin dhaqqabaa. Egaa maamiloota keenya majlisni istaandaardii adda addaa qabaa. Kan uffate hundi majlisa miti. Kanaafuu isin akkamitti hojjechiifachuu akka qabdan jalqaba wanti beekuu qabdan qulqullina boondidiitii fi qulqullina uffataati. Uffanni kun uffata Turkii kan miiccamullee kan addaan hin ciccinne kan hin addaanne kan haallusaa hin jijjiirredha. Kanaafuu hoo tokko hojjechiisadhaa malee yaaddoo tokko malee waggoottan dheeraadhaaf ittiin tajaajilamtu waan ta'eefuu ajajuudhaan duratti hojiiwwan keenya gara duubatti deebitanii ilaaluun dirqama isin irratti ta'a. Maarree nuhis isin halluu qofa filadhaa malee nuhi dizaayinas ta'ee ogummaas ta'ee haala bareedina ta'een isin tajaajillaa. Sayyid Arabiyaa Majliis ogummaa waggoota hedduu biyya Arabaatti arganneen tajaajilaa maamilootaaf yeroo kenninu illee gammachuu addaati kan nutti dhagahamu. Maaliif jennaan ni beekna obboleewwan keenya abbootiin keenya haadholiin keenya mana isaanii bareechifachuuf yeroo hawwan akkasuma warroonni biyya ambaatti hojii Majlisa Arabiyaa ajajachuu barbaadan warroonni arguu barbaadan mana isaanii bareechifachuus yeroo barbaadan biyya ambaatii yookaan Finfinnee fi magaalota biraatirraa baasii adda ta'een saaxilamanii akka tajaajila argatan ni beekama. Kanaafi Sayyid Arabiyaa Majliis tajaajila maamiloota kanannaa kennu ofiifis isiniifis maamiloota hundaafuu itti gammaddanii ofiifis gammannaa kan jennu. Warroonni ajajuu barbaadan immoo bilbila iskiriinii gubbaatti argitan kanaan karaa waatsaappii iimoo telegiraamitiin fayyadamuudhaan akkasuma indaayirektii bilbiluudhaan ajajuu ni dandeechanii akkasuma daawwachuunis ni danda'ama. Maarree isin nu filadhaa malee nuhi haala isin eegdanii olitti tajaajila ajaa'iba ta'isaa isiniif laannaa. Kanaafi yeroo hunda Sayyid Arabiyaa Majliis filadhaa kan jennu. Chaanaalii kana laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan immoo hojiin Majlisa Arabiyaatii fi farniicharoota adda addaatiin wal qabatee akka isin dhaqqaban godhaa. Egaa maamiloota keenya majlisni kun kaaree 13 tiivistaandii argaa jirtan kunillee haala ajaa'iba ta'een hojjetamee Sayyid Arabiyaa Majliis biratti kinoo tiivistaandii isaa majlisa isaa waliin haala ajaa'iba ta'e kanaan mana guutuu inni jedhamu. Majlisa guutuu kan jedhamu kaaree 12 kun garuu kaaree 12 ol kaaree 13 isa jedhamu teeknasa yookaan furdina abbaa 25tiin haala kanaan obboleetti teenya biyya Arabaa taateen ajajdeef mana ishee haala kanaan bareechisneef jirraa. Egaa obboleettiin teenya illee dhuftee kan itti gammaddee hortee jiruu ishii gammachuu fi jaalalaan maatii ishee waliin jiraattu Rabbi haa godhu jedha Sayyid Arabiyaa Majliis. Kanaaf yeroo hunda nu filadhaa nuhi akka isin yaaddanii olitti tajaajila ajaa'iba ta'esaa isiniif laanna kan jennu waa malee miti. Kinoo kun iddoo fireenchi doorii maggaarajaan itti galuudha. Maggaarajaan qopheessineef irraa akkasuma afaa majlisa wajjin maachi ta'ullee ni qopheessinaa fi kanaafuu isin waan tokko naa filattanii ajajdan waan ajajdan waliin maaltu deemuu qaba haala kamiin hojjetamuu qaba isa jedhugaa nuhis ogummaa waggoottan dheeraa biyya ambaatti arganneen isin tajaajila jedha Sayyid Arabiyaa Majliis. Egaa maamiloota keenya ji'a rahmataa ji'a kabajamaa ramadaanaaf immoo warroonni kennaawwan adda addaa kennuudhaaf hawwitan qophiin ji'a ramadaanaa akkuma beekamu waggoota 3 darban kana keessatti
qophiin ji'a ramadaanaa shorbaa, daakuu, tamiraa, sukkaaraa wantoota adda addaa akka qopheessa turre ni beekama. Baran ammoo waan adda ta'e isaa dabalataan qopheessineerraa. Egaa warroonni ibaada gochuudhaaf qophooftan ibaada keessan marxoo ajaa'ibaa kana shirixii kana qopheessineerraa. Gatii isaa warroonni nu gaafattan jirtanii gatiin isaa egaa barbar isa jedhamudha. Akkasuma mini barbarii fi barbar isa jedhamudha. Gatiin isaa 7,000 hanga 8,000tti ni jira. Kanaafuu halluu adda addaatiin qopheessineerraa. Warroonni obboleessaaf, abbaadhaaf, maatiidhaaf mufaaje kennu barbaadan gaa gatii madaalawaa ta'een isiniif qopheessineerraa. Gatiin isaa 7,000 hanga 8,000 jenneerraa. Gatii bakka biraatirraa gadi aanaa goonerraa 1,000 qannasneeti kan dhiyeessineeru gabaa kanaaf jechuudha. Kanaafuu bara kanas gaa ramadaanaaf kennaawwan kana kennuu warri barbaadan gaa nuhis isiniif ajajamna jechuudha. Bilbila iskiriinii gubbaa jiru kanaan nuuf bilbilaa nu daawwadhaa isiniin jennaa. Waan ajaa'ibaati guddinni isaa akkuma bullukkootti tita kanaan nabuudha. Ho'inni isaa ajaa'ibaa. Egaa biyyoota Arabaattis Dubaayirraas warroonni erguudhaaf hawwitan gaa asuma jira. Shittoowwan, shirrixxiiwwan, maratniiwwan waa hundatu jira. Kanaafuu isin nu daawwadhaa nu ajajaa malee kan yaaddanii olitti isiniif qopheessinaa jechuudha. Qophiin ji'a ramadaanatis gaa haala ajaa'ibaatiin qophaa'eera waan ta'eefu isinis garee tamiraa karaa waatsaappiitiin ni qabna. Diskiripshinii irratti isiniif ol kaa'adhuma irratti achirra galtanii qofaa itti hirmaachisuu ni dandeechanii. Waan nu waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Chaanaalii kana immoo laayik, sheer, sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoon kun uummata hunda bira akka gahu akka nu gargaartan kabajaan isin gaafannaa. Yaada qabaattan koomentii irratti nuuf ibsaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti dhufnutti nagaa fi gammachuudhaan isiniif hawwaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.